Je Aye.
guitarra. Guitarra natural. Dhaabni mormituu Koongiras Federaalawaa Oromoo KFOn labsii yeroo muddamaa seera qabeessa miti jechuun balaaleffateen. Uummanni kennallee labsii yeroo muddamaa kana akka hin fudhanne waamicha kan taasisee fi uummannis qabsoo karaa nagaan cimsee akka itti fufuu waamicha dhiyeesse. Dhaabni mormituu Koongiras Federaalist Oromoo rakkoon biyyattii labsii yeroo muddamaan ta'ee bulchiinsa komaand poostiin hin hiikamu jedhaniiru. Ibsa Koongireesiin Federaalawaa Oromoo KFO kenne akka armaan gadiitti siriif dubbisna. Rakkoo biyyattii hiikuuf jecha paartiin biyya bulchu Addawaawii fi miseensonni paartii Addawaawii yeroo dheeraa fudhatanii haaromsa gad fagoo fi gamagama adeemsifnee jirra erga jedhan booda hidhamtoota siyaasaa ni hiikna. Mana hidha lammiilan itti guuramanii fi itti dararaman maakalaawii ni cufna. Dirree siyaasaa bal'isuun paartilee mormitoota fi qaamolee dhimmii ilaallatu hunda waliin ni mari'anna jedhanii uummata Itoophiyaatiif waadaa galuun isaanii beekamaadha. Uummata keenya fi guutuu fi paartiin keenya KFOn jalqabbiin kun gaarii akka ta'utti fudhatee adeemsa fudhatamaa qabu ta'uusaa waytii itti dubbachaa jirrutti paartiin biyya bulchu Addawaawiin haala baay'ee nama gaddisiisuun waadaa galee diigee shiiraaf humnaan labsii yeroo muddamaa labsuun bulchiinsa komaand poostii hundeessee sirna bulchiinsa waraanaa taasisee jira. Lammiileen qe'ee isaanii keessatti ajjeefamaa, reebamaa, saamamaa fi salphaachaa jiru. Labsii yeroo muddamaa labsuuf haalli dirqisiisan bakka hin jirree fi miseensotii paartii biyya bulchu karaa sabii himaa yookaan miidiyaa garaa garaatiin wayitaa dubbataa jiranitti haalli sirna heera biyyattii balaarra buusuu bakka hin uumaminitti mootummaan sirna siyaasaa geggeessaa jirus akka ta'uu otoo irraa eegamuu labsii yeroo muddamaa baasuuf tarkaanfii barbaachisaa hin taane fudhachuuf kan isa dirqamsiisu jiraachuu isaa hin hubanne.
kun kanaan osoo jiru labsi yeroo muddama mana marii bakka bu'oota ummataatti adeemsa ittiin ragaa'e gaddisiisaa ta'uu isaati. Akka heera mootummaatti miseensota mana marii 547 keessa labsiin kun sagalee caalmaan 2-3 ragaa ottuu isarra jiraata ture. Murtee ragaa'e jedhame kun garuu sagalee deeggarsa 346 mormii 888 fi calliisa 7 ture. Akka heerichatti ragaa'uu dhiisuu erga beekanii fi miseensota mana maree galma keessaa erga bahan booda afyaa'in mana maree sagalee deeggarsaa gara 395 ol guddisuun sagalee miseensota mana maree saamamuu isaa ifaan ifatti saaxilee jira. Kanaan walqabate haala baay'ee nama gaddisiisu miseensi mana maree tokko sagalee deeggarsaa fi harka lamaan baasuu fi kanneen biroo immoo miseensota sagalee deeggarsaa kennuu didanitti ija wayitaa babaasan miidiyaaleen ifatti argamuu isaaniiti. Kanaafuu koongireesiin federaalisti Oromoon cabiinsa seera kana cimsee morma. Labsii yeroo muddamaa haal duree heerri mootummaa kaa'u waan hin labsaminiif fedhii abbaa dhimmichaa uummata biyyattii kan miidhe waan ta'eef fudhatama hin qabu. Labsi yeroo muddamaa kun mana maree ministerootaatiin erga labsame kaasee nageenni fi tokkummaan biyyattii sadarkaa yaaddeessaarraa gahee jira. Lammiilee yaaddoo cimaa keessa galchee jira. Waan ta'ee paartiin biyya bulchuu fi mootummaan itti gaafatamummaan akka itti dhaga'amuuf tarkaanfii sirreeffamaa hatattamaa akka fudhatu koongireesii federaalisti Oromoon ibsa ejjennoo qabxii 4 of keessaa qabu akka armaan gaditti baasee jira. Tokkoffaa KFO'n cabiinsa heera mootummaa kana qaama seera dhimmichi ilaallatuuf dhiyeessuun akkuma eeggameti ta'e labsi yeroo muddamaa uummata keenyaa irratti fe'ame kana kan hin fudhanne ta'uu beeksisa. Uummati keenyalleen labsi kanaan buluu akka hin qabne hubachiisu barbaanna. Lammaffaa uummati keenya qabsoo haqaaf dimokiraasii karaa seeraa fi nagaadhaan jalqabee otu addaan hin kutin cimsee akka itti fufu waamicha keenyaa dhiyeessina. Sadaffaa labsi kanaan walqabatee cabiinsa seeraa fi miidhama lammiilee irraa gahaa turee fi gahaa jiru Addawaayii fi mootummaan Addawaayii itti gaafatamummaa kan fudhatu ta'a. Afuraffaa uummatoonni sabaaf sablammiin Itoophiyaa mootummootii addunyaa dhaabbileen idila addunyaa mootummootii naannolee qaamotii nageenya uummata keenya keessaa dhalanne jettan lammiileen Itoophiyaa guutummaa addunyaa keessatti argamtanii fi hawaasi addunyaa martinuu biyyi teenya Itoophiyaa rakkoo waltataa fi yaaddeessa keessaa gala jirte waan ta'eef akka nuuf dirmattan waamicha isaniif dhiyeessina. Koongireesii Federaalawaa Oromoo Finfinnee gurraan dhala 27 2010.